magaafita kaadamala jarraan argatu yeroo bira. Ayyee. Namni tokko amma fakkeenyaaf nama tokko walitti bu'ee yookiin nama san kadhaa'ee ani yoo wallole namni dha'ee dhiiga kabuu taate eegas bakka dhiiga sanii ani araarsanii birrii kakafale yoo taate wanti sun maasiyaa qabaa eegas yookiin namichi san yoo oofiin gaafatiin oofii gaafachuun laazima moo. Dhagay. Birri egaa kafalanii sanumarratti yaadnaan. Dhagay. Fotteeseeti dhiigarraa yaasette akkasiimi. Nama wayii walitti buunee akkas dhiyeenii bu'ee ergas akka seera biyya kanaatitti ka dhiigaa san kafalan akka saawwitiitti jechuudha. Egaa ka dhiigaa kafalteemi. Kafale egas nu araarsan yaani ani dhiifamallee jedheeni namni sun yoo dhiisin akkamitti ilaalama. Yoo kafalteef akka gonniiti beektaa akka dhiiga isaa san kafallaaniif kalaas gaa walitti isin araarsaniitu moo walii dhiisu rakkas. Salaamu aleekum. Salaamu aleekum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakaatu. Sheekh akkam nagaa. Fayyaa alhamdulilah. Sheekh gaafiin qaba. Ayyee. Gaafiin tiyya keetu sheekh ani abbaa guddaan kiyya abbaan maati yaa jechuu dha bira mataa godhuu fi. Laakiin ammoo du'ee jiraate yaani silaa namni jiraate ilaa mata dila kana hin taa'u gaafa laloo abbaa yoo san badii jaan yaani dhufanii manaa fuudhan jaani. Gaafa loo oduu dhageetti jechuu. Gaafa loo abbaa yoo san badee. Siigalte. Gaafa san dhufanii manaa fuudhanii jaanga akkaan oduu dhageetti ummaati yaafi akkooti yerra. Ayyee. Siigalte. Gaafa san sheekha ani ummaati ya baatii lama garaana qabdi jaan dhugaan oduu naaf himani. Abbaa guddaan kiyya kuni akkooti ya ayyoo ummaati ya jechuu. Ishii ummaati ya dhaltee baatii lamaati warra isaaniitti galte akkoon jiru jechuu ummaan ishii dhukkubsatte. Ishii bira galtee osuma ishii bira jirtu galuu fidittee achumatti abbaan ishii dhukkubsatee abbaan ishii du'ee abbaa guddaan ummaati yaa jechuu. Sigala jirti sheekha gaafiinti. Abbaa guddaan ummaati ajjiis achitti abbaa guddaan abbaa keetiitii kaagartee gaafa abaawwan seentee dhabame. La abbaa guddaa kiyya abbaa ummaati yaa. Amma akkoon jiyatuun abbaa ummaati yaa kana osoonii fi waliin loriin immoo ummaati yaa dhalattee baatii lamaa ummaati yaa tana fudhattee warra isaaniitti galte. Sigalte abbaan ishii dhukkubsate. Mee wal keessa laayitti jirti abbaan ishii. Nu galutti hin jiru wal keessa laayitti. Sigala jirti Laal gaafiin tiyyaa laakuun haad gabaabsee yoon ifiin gaafadha sheekha. Gabaabsee maati. Sheekha jirti amma gabaabsee maan gaafadha. Akkoo tiyyaafi abbaan maati yaa osoo ifi waliin hin addaan bahan. Akkoon tiyyaa na'ee hijjatee yeroo dheertuudhaaf jala deemtee turte. Haati abbaa haati maati yaa jechuu. Ishii hiikuu didee sheekha qe'ee tabiraa irra fuudhee. Tabiraa tana irra fuudhee osuma sanii irraa wajji jiraate jiru akkooti yoo ilaa osoo hin hiikinitti gaafa lolaa abbaa yoo san dhabamsiisanii du'e jechuu gaafa san gaafa lolaa abbaa yoo san. Ayyee. Amma akkoon tiyyatuuni yaani ayyadaan ummaati yaatuuni taabbaa guddaan kiyya akkooti yoo irra fuudhatuuni eegee inni du'e booda adeera ummaati yaa heerumtee jirti. Sigaltee. Akkoon tiyyatuun osoo abbaa guddaa kiyyeen du'in duraas hin heerumne abbaa guddaa kiyyeen hiikne aanaa ummaati jabaatii lama maqabdo abbaa guddaa kiyyeessan dhabamsiisanii du'ee ja'anii gizeenii fi amsoolaa isaatii fi huccuu isaa itti fidan yaani gaabii uffatee deeme ja'anii gaafa sanga akka oduu dhageetti. Akkoon tiyyatuun amma eegas boodaas hin heerumne amma sadattuu nama guddaadha nama heerumuu danda'u miti. Akkoon tiyyatuun mee yoonii fi. Isaa lachuutu gaallaa waadhaan warra jannataa haa ta'u rabbumaa beeka yoo dalagaan isaanii jannata seente jannata eeganuma seenanii inshaallaa. Sheekha akkoo biyya tanaa wajjin kaafamamu abbaa guddaan kiyya kuni ayyadaa'ummaa biyya tanaa wajjin kaafamu. Gaafiin akka tana si galtee sheekha amma. Taboota fuudhees taanis wayii hiikee wayii heerumtee akkoontee gartee hin heerumne eegee inni dhabamee eegee inni du'ees duus. Yoo du'ees eegas isa booda hin heerumne inni illee hin hiikne si galu jiraami hin hiikne kanaafuu yoo isaan lachuu warra jannataa ta'an
هو جارتو مساتي تبو دفوريس تانيس سيقلما تبو دفوري هيرمت شيخة أبلي سيسا هيرمت أبلي سبابو تبو تاني يرب دفوري رمتاقو تبو دفوري دفوري يو هيرمت خلاص ولي نركن ولي نركن جارس مبوداتي انت أيوة أكس طيب شيخة أبابو تاني يخوني أكونت يا نهي خجتي يرو إرتو داف جلد جيمتي هي خودي دي ميدي لي مرن جرتي شيخة يعني جعل لي سيف قبو في خودي دي أبابو تاني يمش جيب بس عافي سي الزبو نرجع إلى لما إيه خودي ده مالي يعني خود تخرج رامبين مالي في خودي ده إن إيه سنغافن يصير راس يصير سنغافن تنافوان كنا مرتي كورون دندين سكال جرا واني خودي ده واني ساني خودي ده نيف الله أعلم الله ورا أيه لكن انا صد ما ور وان ما نسان راي رجين في جافه دي شيخ جافي براتين كبر سما تا هي إيه تنو شيخ متاكي انا في تنو جيلين متاكي جيتك دي كبر جيني في الدين ها سوينو سو ما انا خنا في سجدجو انا ميت همتشون حرام سا ميت نما همتشون حرام كشرا اسلام عليك سا دوغا طيب شيخ اما انا في جيلين جيتك جيني في الدين ها سوينو يسينس جولي ورا برد ليدو جولين تنقر قد ودعمة تقول ستة دي دم نجي نيجتك من سوما نيجتك أميس وراني فين برد لقوخون أبا ما نخنا هن سوما نون ما هو سكوتك كسمت FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. مالجت أكيد دي شيخة أنا في جيلان دي جزيني في وجين هاسو ينو في جلتة جزي تكتك جزي وديف دولي وجين هاسو ينو وندا جتشو يسي نسبي جبرا جرتي أنا نسبي جتانا عندرا ندقو جرتا أما اتفوف اتفوف سلاقاو تجرا أيوة شيخة إسيني زوان نانجت ويجولي وران برد لغوتون من سو منانين نانجت تاك أني سبتيني منان دلغو في خوني سو منون جام أيه أكمي بيتان نانجت إسين أني وانا كنا كنا كزي نياتون أركين جان نياتي خيديمو إلا جنم سبي شيشا تاي لغان جين أيب شيخة حمالنا جام أما إسيني سو منون تاني سو منون جي سانقون على كل حال namni kun gartee warri kun hin soomana niimaan soomanne hin soomanu taa'ee shiishaa dhugaa taa'ee kana nyaataa ijoolleen tun akkana waan kana cufa gartee itti seenuu dhabu wanni kanaa kun beeyta aslan yoo gartee dandeeyan isaan kana maan soomanne jechuu ni dandeeysan sigalee abbicha gartee mana ati bira galte iddoo kanaas maan soomanne gizeenni waa nyaatu gizee agartusan مان سو من نجين ان سو من يو نجي اتديس نسيا يا ديف اسا بودا مون برباچس سيغله اكاس ما يسي لين جول لدا سو من اي ولا دعايس مي غونا في يعني جزي ني في رات بنو خنا ان شاء الله نو في سله رب نو ابد انت ني جنة يعني اسو اسو نو خنا قيستي ان عرف سيني يعني سو من ما يسان سو من ني ولي فيني يعني حمل نجد شورا مثلا دبر نساني نسيا يا دان جبر إساني في نسيا يا دو برباچي سا دبي ساني تسيرون برباچي يا إذا دبجون دن دنيا عربة يو دبجون دن دنيا فرادي سا كان أسوينا إن أسوينا أري ذكري غدا ما تسي ناسي يلا تيجي باي ذكري غدا تا يلا يجزاك الله يلا يجزاك الله أيه السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخة أركب من نجاة أي الحمد لله شيخ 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 نوعيني إيه شيخة ويني سنغافة تشوفة دي أيه ونين سنغافة تشوفة دي سي أني أبا مناتين كبا أبا مناخي يخوني نتي بيا ربا جرة أكاسي تي أني سنومان دلغا إني اللي إني دلغا
garuummoo inni warra isaanii gargaara. Ayyee. Inni warra isaanii gargaara. Ani akka warra kiyya gargaaruun fadhu bakka ma hogunan akkanatti uumaati yan gargaara akkas akkas jeen amma fiifu waan akkanaatu hin qabnu waan akkanaa godhannaa warri biyya jiru rakkoon qabu inni warri isaa biyyuma takka waliin jirra rakkoon qabu maal warri biyya jiru kamiif gargaartaa kamti fiifu baqannee jiru akkas naan jaayin jaalatu gabaabumatti inni waan dalage kana maatii kiyya gargaaru inni waan dalage warra isaa inni gargaara. Ni gargaara inni ni gargaara warra isaanii waan qabu numa gargaara wajji jirra biyya takka jirra ni gargaara warri kiyya biyya jira. Ayyoon ta'e warri keessan rakkataa silaawoo beekama. Rakkoo beelaa waan qabanii namni gahaadha fi tana gammachiisuu fedhaan. Rakkoo beelaan baan. Waan qaburra yoo qabsiin shan qaba. Sakkalee lamallee ta'u kan nuufii fedhanam. Rakkoo beelaan baan jechuun kan nama gartee dalagaan isaaniitu ni dalagatan. Waan gartee nyaataa fi kana kana beektaa onni onni jiru biitii silaawoo. Rakkoo ni qaban dhugumaa gaa numa fedhan akki naan gargaaru numa feeti ni gammaddi yoo naan gargaare ni beekaa. Fayyaadee ati ni dalagattaatis. Anis ni dalagadde. Inni ni si dalagadde. Ni dalagadda biyyatam jirta. Biyyatam jirta. Biyyatam jirta. Biyya arabaan jirta. Bu'uun ifi dalagaddu kana biyyuma arabaatiin jira. Inni warra isaanii bira jiranii biyya san jiranii nis ni gargaara. Gargaaruu sirriitti beektaati. Gargaaruu warra isaanii sirriitti gargaaru jira. Ni gargaara. Laa zaahirumatti gargaara osoo dhoosaan taa'ani zaahirumatti gargaara. Ani immoo gizeen bakka akkan gargaaru fedhee kan akkana jee gaafadhe ilmoo qabna sababa ilmoo qabna keezu mana baasa bakka akkamitti of fiifuu biyya namatti jira ilmoo qabna kan ani immoo yoo osoo isatti himne gargaari nan danda'a inni nan beeku osoo isatti himne gargaara warra keenya gizee hunda gizee nuti dubbadde farqatanii wal lolaa isaan wal loluurra jeetee isatti himu waa uumama shoofa kiyyarraa qoqqoodee qoqqoodee jeetuman. Osoo isatti himne dhumaati yoo gara hin beeku jireenya keessa narraan irratu akka inni beeku irraa narraan irratu garuu waan hin qaburraa irraa hambisee tuman dhumaati yaaf gizarraa jajjee ergaa fi inni hin beeku asirraan isatti inuma hin himu yoo inni himi ni aara wal dhabna farqasanii akka inni aarreef jeetin immoo isatti himne kan inni fiidala gadhurraa qoqqoodee gargaara akka inni hin beeknetti ma akkamii dubbintu. Toljite. Karaa gabaabaa inni ni sitti naarini bultiin deebiis hin tuqamini akkasumatti gartee walitti cuccuunfi itti gad argi uumaa ta'e gargaare immoo silaa aslan waan dalagatte irraa yoo ta'e gargaaru mirga qabdu naa'obsi waan dalagattu irraa ayyoo ta'e yeroo feete waan feete erguufi mirga qabdi abbaa keeti waan feete. Kana kan dalagu waan ilmoon qabaa isa gargaarii hin dalagu manan jiraa. Maayate. Maal jettu? Eloo. Ndagaisu. Maal jettu? Ayyee gizee ani fi hin daleenye gizee mana jiru waan inni naa kannurra inni hin beeku amma ani waa hunda naaf bitaa naatu godha waan inni naa kannu kanarra akka inni hin beeynetti yoo ningis takka takka irraa hambifadhee tutturee uummaati gargaare rakkoo ni qaba. Rakkoo qaba san hin ta'u. Yoo isatti hime kana filaa akkam isa duubaa gargaaruu danda'u kana yoo isatti hime immoo. Dhaggeeffadduuti. Na dhaggeeffadhu. Mee na dhaggeeffadhu fixattee na dhaggeeffadhu gee naa galtee jirti. Naa sii deebisa mee naa obsi. Na dhaggeeffadhu naa sii deebisa wulii haasoo ta'ee naa galee jira naa sii deebisa deebisaa narraa eeggadhu. Waan isin jiru dhaggeeffadhu bacoolotti. Na dhageessa. Dhageeyamaa waan isin jiru. Na dhageessaa mi? Adda kutee dhufa wanni hin ka'eetu. Sagaleen icciti. Sagaleen icciti hayyee yoo dhageesse qacaloo na dhaggeeffadhu. Hin dhageenye hayyee maal jetta nama. Waan isin jiru waa guyyaan dalaganne gaafa dalaganne mana teessu maallaqa isaarraa walitti coccortee hayyoo ta'etti erguu hin dandeessu. Waan dalagatte irraa hayyoo ta'e gargaaruu ni dandeessu amma dhageesse. Duuba yoon fi mana keessa gizeen taa'u kanas ilmoodhaan qaba ilmoodhaan sossobaa duuba yoo dalagee waan inni naafamuudhaa ifii tiyya dhiisee waan isaa yoo hin fedhe gabbihee lubbuutiyyaa waan hin fedhe hin bitatu san ifii tiyyaa dhiisee
إشي أفقد إندندو يو إني سيخن سيخن وان فيتن بتدو يو سنجي نيرا سيخن وان سلافه دوسن إرادي فتا أيو تدير قدن ديسن وان إني وان فيتن بتدو جي سيخن مثلا وان مصروفة رامو أولي چوچورت مصروفة راقو چه دو يتا إرقون دندس إني إرن كان وانين فريون نيرم تلفون إيه قبيه وابي بيته وارم بيتو مالف خنقوتا مالف سنقوتا إيه سفت إيه أخنا خنا جينا نغافتو يونيف إني نغافتو أنا فيتي يا أكجريني إسان ميت دمنتي أكجرون تيا ميت دمنتي إرهام بفردي إسان خنا ندندو أختي شريان ستي مجرانا دا جيبر أكنا ندندو أكنا ندندو ميتو واني ستي مدى جاي يو أتي إني يو إني مالك مصروفة را irrahahatte wali qochorte warra khaysan gargaaru ni ulfaata bultiide dirra covid shariyaani si yayamtu shariyaa wani si yayamtu masrufa inni si kanne ati garte ti fayadamu e yo dale ide yo fidale de ayo te gargaaru dandeis yo mo inni mallaga si khanne dem kana wan kana bitaddu wan fete bitaddu je mallaga yo si khanne wan fete bitaddu bitadde te ham bifte ayo de dergu dandeis san yo bitaddu sinje وان اني مصروف افسك كنمو ولك قبدي كما زير بوندن ديس تولي شيخ قلت وما جزاك الله ايه.